harraga an si gingilchaa ati immoo maal na goota? Ani namaan uf dorgomsiisuun fedha. OBN keessa waggoottan turte kana keessatti waan uummata keetiif hojjechuu hawaa turte irraa wanti miila kee dudduubatti takaalee jira. Ganamuu san bahee poolitikanyaa ta'uuf aan fedha ture. Iccitii OBN inni uummata Oromootiif buuse. Sirriitti gadi buunee boqqolloo keessa, qamadii keessa. Asitti hin kofaltaa, caayaa irratti garuu hin kofaltu. Namichi yoo ofumaa jedhee dafqe malee nuyi gaafii ma gaafanna. Namicha kana hin dafqisiise inni illee karoorfanna. Miidiyaa boqqolloo fa'aa jedhee yeroo waa maxxansanii maal jedhaniini waggaa 8 achi keessa turuu sana keessatti yeroo maaliif anas keessa gale jettee fa'aa gaabbitu jira. Siyaasan, diinagdeen, hawaasummaan, aartiin, eenyummaan, afaaniin, aadaan bakka Oromoon gahe kana OBN wajji gahe. Tu joornaalistiin taatu taate maal taata turte? Cristiano Ronaldo baay'een jaaladha. Caayaan kaayyoon seef maal? Bakki OBN hin jirre as gahuu biyya kana, as gahuu uummata kana, saba Oromoo, Itoophiyaa keessatti OBN erga hundaa'ee kaasee gaheen inni qabu guddaa. Caayaan yeroon taa'ee ilaaluuf gingilchaa wajjin wal natti fakkaata. Uummataaf garuu sagalee ta'uu hin dandeessu. Sagalee horii taatee maafta. Yeroo baay'ee namoota fiddee yeroo akkasirraa dubbattu kaabinoota gurguddaan kun haga sadarkaa dafqisiisuu irra geessisa. Afaan isaaniiyyuu hidhamu, haasaa dadhabuu. Sababii kanaan immoo alatti miidhaan sirra goobaa jira. Si doorsisuu fa'a. Garuu namoonni si komatanis immoo jiru. Namoota gaafa gaggaafattu haasaa arrabatti kuttaa utuu isaan hin fixatini carraan laattuufis hin jiru. Gaafa Anwaar lafa kanarraa deemu gaazexeessaan Anwaar du'e akka jedhamu hin barbaadu. Jiraadhee osoo jiru gaazexeessaa ta'uu kiyya namni na beekuu qaba jedhee ama. Warri miidiyaatti nuun fidin jedhanis waatti kennan jiru jedhan. Namni hiyyummaa jaallatu hin jiru. Sooshaal miidiyaa kanarra immoo VAT adii tokko socho'aa ture badhaasa kennamee fi abbootii qabeenyaa walitti dhufee konkolaataa bitee fi gammadanii jedhanis. Haga ani eenyeen olitti bakka deemu hundatti kabaja natti hore. Waa'ee dhuma boqqolloo irraa haasaa oola. Miidiyaa biyya kana utubanii kan jiran ogummallee yoo ta'e, teekinooloojiillee yoo ta'e, namoomallee yoo ta'e, oromummallee yoo ta'e, OBN keessa nama jiru ol sabboonan hin jiru. Otoo jalqabuma yoo akka kan hojjenne miidiyaa boqqolloo yoo hin jedhamnu kan jechuutti. Miidiyaa boqqolloo.